harka fuula kan jirtu daawwattoota keenyaa kun oduu afaan oromoo tv saatirraatiin darbuudha aangalaanii tarreessaati. Mormiin tilmaa magaalii gibira guyyaa magaalota oromiyaa keessatti jalqabame babal'atee akka itti fufe himame. Tilmaama gibira galii guyyaa mootummaan daldaltoota irratti fe'ee galii argatanii wajjin kan wal hin simnee fi humnaa ol waan ta'eef daldaltoonni biyyattii tarkaanfii mootummaa kana mormaa jiru. Mormiin kun bifa adda addaan kan itti fufe yoo ta'u magaalota naannoo oromiyaa keessatti manneen daldalaa cufuu fi gabaa lagachuun cimee itti fufee jira. Mormiin manneen daldalaa cufuu fi gabaa lagachuu kun qabsoo uummata oromoo keessatti seenaa guddaa qabduun kan beekamtu magaalaa Amboo fi Waldisootti guyyoota muraasa dura jalqabamuun ni yaadatama. Mormiin daldaltootaa kun gara magaalota oromiyaa biroo kan akka Damdooloo, Gudar, Waldisoo, Hoolataa, Shaashimannee, Kofalee, Buleehoraa, Mandii, Najjoo fi Muka Xuriitti cimee itti fufeera. Mormiin gabaa lagachuu kun magaalota godina Shawaa Lixaa hunda keessatti sadarkaa jechuu danda'amu akkasumas magaalota godina Harargee Bahaa fi Lixaa, Baalee, Arsii Lixaa, Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa fi Qeellamma Wallaggaa keessatti itti fufee akka jiru jiraattonni himaniiru. Magaalota kanneen keessatti manneen daldalaa kan cufaman yoo ta'u tajaajilli geejjibaas akka addaan cite himameera. Magaalota kanneen keessatti loltoota agaazii, poolisoota federaalaa fi konkolaattonni isaanii qofti daandii irratti akka mul'atan gabaafameera. Loltoonni agaazii manneen namaarra deemuun gabaa akka bahanii fi manneen daldalaa isaanii akka bananiif sodaachisaa jiru jedhameera. Magaalaa Ambootti tajaajilli geejjibaa guutummaatti waan adda citeef konkolaattonni hojjettoota waajjiraalee mootummaa naannoo Oromiyaaf tajaajila geejjibaa kennan akka jiran ragaan Amboo nugee ni mul'isa. Magaalota tokko tokko keessatti immoo qondaaltonni naannoo Oromiyaa manneen daldalaa cufaman irra deemuun saamsa akka jiran daldaltoonni dubbataniiru. Qondaaltonni mootummaa Oromiyaa manneen daldalaa kan saamsanii fi daldaltoota sodaachisuu fi erga wayyaanii hojiirra oolchuuf yaalanis akka isaaniif hin milkoofne daldaltoonni beeksisaniiru. Bifuma walfakkaatuun magaalaa Finfinnee fi naannolee tokko tokko keessatti mormiin gabaa lagachuu fi manneen daldalaa cufuu jalqabeera. Hoogganaan paartii koongirasii federaalawaa Oromoo Dr. Mararaa Guddinaa mootummaa Itoophiyaa koomishinii mirga namummaa Afrikaa irratti himatan. Koomishinii mirga namummaa Afrikaa dhiittaa mirga namummaa Itoophiyaa keessa jiru balaaleffachuun yeroo adda addaa ibsa baasaa waan tureef mootummaan Itoophiyaa koomishinicha irratti himachuun barbaachisaa akka ta'e ibsuun isaanii gabaafameera. Koomishinii mirga namummaa Afrikaa kun dhaabbilee addunyaa biroo caalaa dhaga'aminsa fooyya'a waan qabuuf akka ta'e hoogganaan dhaabbata mirga namummaa fi guddina dimokiraasii Itoophiyaa fi ogeessi abukaatoo Dr. Abadir Ibrahim beeksisaniiru. Dhaabbanni kun Dr. Mararaa Guddinaa bakka bu'uun dhimmoota sadii irratti xiyyeeffachuun mootummaa Itoophiyaa koomishinii mirga namummaa Afrikaatti akka himate Dr. Abadir dubbataniiru. Labsi yeroo hatattamaa Dr. Mararaa Guddinaa akka himatamaniif ka'umsa ta'e waliigalteewwan addunyaa biyyattiin mallatteessitee fi heera mootummaa kan diigu waan ta'eef raawwii isaa akka morman himaniiru. Mormii uummata Oromoo, Amaaraa fi uummattoota kibbaa hojii walqabatee tarkaanfii ajjechaa loltoonni mootummaa raawwatan qaama bilisaan akka qulqulleeffamu koomishinichi akka tumsu gaafatameera. Dr. Mararaa Guddinaa erga hidhamanii booda haalli cabiinsa mirga namummaa isaanii sirrii waan hin taaneef koomishiniin mirga namummaa Afrikaa xiyyeeffannaa akka kennuuf gaafachuu isaanii Dr. Abadir isaatitti himaniiru. Sirna haqaa Itoophiyaa isa katta'uun rakkoo jiru ifatti mul'isuuf waan gargaaruuf dhaabbatichi dhimmoota kana irratti xiyyeeffachuun himannaa akka dhiyeesse dubbataniiru. Namummaa Afrikaa akka lakkoofsa warra faranjootaa bara 1987 chaartarii Afrikaatiin magaalaa Finfinneetti akka hundeeffame ni yaadatama. Koomishinichi dhiittaa mirga namummaa Itoophiyaa keessatti raawwatamu balaaleffachuun yeroo adda addaa ibsa baasaa tureera. Keessattuu mormii uummata Oromoo fi Amaaraa akkasumas uummata kibbaa wajjin wal qabatee ajjechaa loltoonni mootummaa raawwatan qaama bilisaan akka qulqulleeffamu gaafachaa tureera. Lammiileen biyyatti dhaabbata Dr. Mararaa Guddinaa bakka bu'uun mootummaa Itoophiyaa koomishinii mirga namummaa Afrikaa irratti himatu kana maallaqaan akka deeggaru Dr. Abdir gaafataniiru. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinneetti ijaaraman 4 xumuraman. Kutaalee bulchiinsa magaalaa Finfinnee hunda keessatti manneen barnootaa afaan Oromoo ijaaruuf dhagaan bu'uuraa erga kaa'amee waggoonni muraasni darbeera. Magaalaa Finfinneetti dhimmi manneen barnootaa afaan Oromoo ijaaruu kan yeroo filannoon ga'uu fi yeroo mormiin uummataa ka'u yaadatamu yoo ta'u yeroo biroo immoo dagatamuun waggoota hedduu otoo hojiirra ooliin waggoota hedduu fudhachuun isaa waan beekamudha. Mormii uummata Oromoo waggaa tokko oliif biyyattii raasaa tureen booda manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinneetti ijaaramuu jalqabaman 5 keessaa 4 xumuramuu isaanii miidiyaaleen mootummaa gabaasaniiru. Manneen barnootaa kutaalee bulchiinsa magaalaa Finfinnee 4 keessatti ijaaramanii xumuraman kunniin bara barnootaa 2010 irraa jalqabee barattoota kutaa 1-8 afaan Oromootiin barsiisuu ni eegalu jedhameera. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee 4 birrii miiliyoona 64 oliin akka ijaaraman himameera. Manneen barnootaa kunniin kutaalee bulchiinsa magaalaa Kolfee, Ekkaa, Nifaasilk,
laftoo fi gullallee keessatti kan ijaaramaniidha. Manneen barnootaa maqaa gootota qabsaa'ota Oromoon akka moggaafamanis himameera. Qondaaltonni mootummaa Oromiyaa manneen barnootaa afur ijaaruun akkuma baratan galtee siyaasaaf itti fayyadamu, akkasumas danta addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa argattu wajjin kan wal qabatu akka hin taane himameera. Manneen barnootaa afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti ijaaruun danta addaa osoo hin taane mirga sabni kamuu ijoollee afaan ofiin barsiifachuu qabu akka ta'e namoonni yaada kennan dubbataniiru. Naannoo Amaaraatti galiin damee tuurizimii irraa argamu walakkaa gadiin akka hir'ate himame. Naannoo Amaaraatti mormii uummataa wajjin wal qabatee galiin damee tuurizimii irraa argamu walakkaa gadiin akka hir'ate himameera. Bara baajataa xumuramaa jirutti galiin damee tuurizimii irraa argame 53% akka hir'ate pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Gaaddoo Andargaachoo yaa'ii mana marii naannichaa 100 magaalaa Baahir Daaritti gaggeeffame irratti dubbataniiru. Naannoo Amaaraa qofatti galiin damee tuurizimii irraa argamu 53% kan hir'ate yoo ta'u, kun immoo galii damee kanarraa sadarkaa biyyaatti argamu miidhuu akka danda'u himameera. Qondaaltonni mootummaa mormiin uummataa fi labsii yeroo hatattamaa galii biyyattiin damee adda addaa irraa argattu kan miidhu miti jechuun ibsa kennaa akka turan ni yaadatama. Oduu biroon immoo jiraattonni naannichaa hanqina humna ibsaan rakkachaa akka jiranii fi warshaalee haaraa hundeessuun akka hin danda'amne miseensonni mana marii naannoo Amaaraa himaniiru. Hanqinni humna ibsaa abbootiin qabeenyaa gara naannichaa dhaqanii hojii investimentii irratti akka hin bobba'aniif gufuu akka ta'es dubbataniiru. Waggoota kunnan darbaan buufanni humna ibsaa tokkollee naannoo Amaaraa keessatti akka hin ijaaramne miseensonni mana marichaa beeksisaniiru. Buufanni humna ibsaa kan bara mootummaa Dargii ijaaraman waan ta'aniif dulloomuun tajaajila gahaa kennaa akka hin jirre miseensonni mana marichaa dubbataniiru. Rakkoon kun yeroo muraasa keessatti kan hin furamne yoo ta'e uummata sobuu irra dhugaa jiru akka itti himan qondaaltota humna ibsaatti himaniiru. Hidhamtoonni Kongirasii Federaalawaa Oromoo 5 manni murtii bilisaan akka gadhiifaman murteesseef keessa 4 gaafa guyyaa 57 booda gadhiifaman. Manni murtii olaanoo federaalaatti aanaa hoogganaa paartii Kongirasii Federaalawaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hidhamtoonni siyaasaa biroo 22 himataman 71 dura murtii garaagaraa kennuun isaa ni yaadatama. Haaluma kanaan itti aanaa hoogganaa paartii Kongirasii Federaalawaa Oromoo obbo Baqqalaa Garbaa himannaa yakka idileen akka himataman manni murtichaa murteesseera. Hooggantoonni siyaasaa paartichaa biroon 16 himannaa farasha dorgeessummaa abbaan alangaa ittiin isaan himate akka ofirraa ittisan manni murtichaa akka murteesse gabaasuun keenya ni yaadatama. Manni murtichaa hidhamtoota siyaasaa 5 immoo yakka itti himataman irraa bilisa baasuun akka gadhiifaman 71 dura murteessus sababa hin beekamneen guyyoota 8 mana hidhaa keessa turaniiru. Hidhamtoota siyaasaa 5 manni murtii yakka ittiin himataman irraa bilisa baase keessaa 4 gaafa guyyaa kamisaa akka gadhiifaman himameera. Manneen hidhaa Itoophiyaa hidhamtoota manneen murtii yakka ittiin himataman irraa bilisa ittiin jedhe sababa malee manneen hidhaa keessa tursiisuun akka dararan ragaaleen ni mul'isu. Hooggantoonni manneen hidhaa federaalaa miseensota paartii adda bilisa baasaa uummata Tigraay waan ta'aniif ajaja mana murtii kabajuun isaanii dirqama akka hin taane himameera. Ajaja mana murtii maaliif hin kabajne jedhee qaamni tarkaanfii irratti fudhatu akka hin jirree fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti xiyyeeffachuun ajaja mana murtii gara maddiitti qabuun akka dararan himameera. Daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenyaa dhimma seeraa Dr. Mararaa Guddinaa fi obbo Baqqalaa Garbaa fa'aa ilaalchisee marii ogeessa seeraa waliin taasifame sagantaa keenya guyyaa borii irratti isiniif dhiyeessina. Oduun guyyaa irraa qabanne kanuma oduu biroon hanga walitti deebinutti turtii gaarii.